Yeroo biyya kana dhufu namni keenya akkana rakkatee hin beeku. Maaliif warri duraanii ofii jalaatii lafa qabatanii akkaataa tolfatanii turanii waggaa 2 3 dachee nyaatanii, masgiida jala bulanii, dhageessanii, masgiida jala bulanii, koboota gaalaa baatanii, haala kee jala bulanii jalaa darbee alan ammoo maal godhan? Ijoollee fiduu, cancellation jinnii jaankaa kana eegalanii biiroo banatanii hojii eegalan. Ijoolleen, maasha Allah, tabaarakallah. Akkam jirta? Yala dhageessanii, ijoollee warri duraanii jechuudha. Dachee nyaatanii waa meeqa ta'anii ijoollee biiroo banatanii seera qabeessaan ijoollee fidaa turan. Aafuun inni baranaa kun hunda ijoollee keenya dallaala godhe. Isiin mana madaamii jirtu guyyaa torbee tokko hojjettes ilmee TikTok filter irra kaa'attee, shap godhattee filter isii manuma madaamii keessa teessee, barcuma madaamii irra teessee, qo'ate takkan jedha kamiinu mana madaamii keessa teessee, barcuma madaamii irra teessee yookiin intanaattu shap godhattee buduraa madaamii dibattee, ijoolleen gara Dubaay dhufuu barbaaddan biiroo keenya keessa jirra, dhufuu dandeessu, hojiin nyaanni biiroo irraayyii kunoo haadha galfadheen hojjetaa jira minaamin soqolattee, soqolaa kee ija kee haa qabu. Keessattuu shamarran nam tokko rakkiftee jennaan muka sitti cabseen si keessaa gadi guurachuudha. Dhageesse, akkasii iyyuu gaafate balleessite immoo dhukeen sirraa qabu. Ijoolleen mana madaam jirtan muraasa keessan malee akkasiin shiftoota taatan, akkasiin ijoollee danuu biyya kanatti fidee rakkisaartan irra ga'eeradha. Nama 17 lakkaa'e hadha qofa. Ijoollee mana madaamii fidde. Ofii keetii iyyuu mana madaamii keessa jirtaa? Maal nama fidde ati? Hundi sii gadi baatee si keessatti egaa ijoolleen biyya keessaa dhufuu barbaaddanii miistariin kiyya akkana jedhee, akkana akkana ta'e, hojiin gaariidha. Afaan jijjiirrattee iyyuu afaan isiin haasoftuu hin beeknu. Share godhi. Afaan isiin haasoftu iyyuu wallaalleen hidhiitti haasoftii ol fuunnu fuute jechuudha. Warreen gara Dubaay dhufuu barbaaddanii haala gaariidhaan cancellation keessan viizaa akkasitti hojjennee, akkasitti dhiirri koo miskiinni koo maal godhachumaan tun dubartiidhaan sobdu jedheeyyi birri isaa booda akkaawuntii isin kennetti galchaa. Isinoo quban qabdu, dallaalatti kenne. Dallaalichi immoo eenyu beektu? As Abaayaa Mall isin amma naqaan asii ka'ee fixadhe dhimman qaba. Abaayaa Mall jennaan jira, achirra kan olii gad deemu jira ragate. Inni ofii isaatii dallaalaan gowwoomfamee fidame, gatamee akkuma ijoolleedha, gatamee bahara jala 9 bulee, achii bakka baharaatii immoo fuudhamee, rabbiin nama kootiitti qabee jennaan fuudhamee barandaa namaatii ol galfamee, gaafa xiqqoo sii mataa haxaatee liizii fudhachuu jammare. Fooqa naannoo Abaayaa Mall bareedaa tokko jira. Laa, biyyi kun bareedaadha. By the way, lafarra ciiftee yoo kaate iyyuu bareeda footoon kee. Bakkiti footootti kaatee guddina fakkaattu hin jiru biyyi kun. Bakki lafti isaan bareeda. Samiin samain sallee adda biyyi kun. Maal godhu kaa, bakka barbaadetti footoo qab jedhanii ka'u hin bareeda. Post godhu Feesbuukii irratti, lama lat godhanii Tiktookii irra dhufanii, biyyi Dubaay bareeda, alhamdulillah, warreen gara Dubaay dhufuu barbaadan naannoon jiru sana akkas akkasii kaampaanii dalagataa jirra, alhamdulillah, 500,000 dalagataa, takkaa dalagee hin beeku, 500,000 dalagataa jirra. Kanaaf gara Dubaay yoo dhufuu barbaadan lakkoofsi kiyya 05522749 keessaa nu dubbisaa jedhama. Miskiintichi koo sangaa gurgurii, lafa gurgurii, maatiidhaan wal fixee, jaarsummaan ta'amee, akaakayyuun dhufanii ta'anii, namni meeqa Dubaayin dhaqee darbaafii jira. Kunoo mucaan ekelee, mucaan Musammaa Yaasin dheengadda Dubaayin dhaqee ji'a 2 hin geenye, kunoo saatiin uffatu warqiidha, farrazatee mataan isaa firiiziidha. Mucaan kaleessa dullacha fakkaatu biyya keessatti achi bahee akkas ta'e, diimatee burtukaana fakkaate. Obboleessoo, burtukaaniin fakkaatamu hin jiru, filter dhageesse. Wallaahi sangaa baachuu wayya biyya keessatti geessanii. Ishi sana booda ofii isaatii iyyuu bakka galu hin qabu. Ilmoo namaa fidee eessa keessa gaa way bahara daarii dhaqe yookiin immoo akkuma ta'etti ijoollee kadhatee araba wayi qopheeffata yookiin baangaalii wayi qopheeffata, bakkuma airportiitti mucaa sana fuudhee maal godha? Dalagaa dheeree ergeera. እንዴት ናችሁ? Sana booda yeroo mucaan achii fuudhamee geeffamee hojii galu afaan hin beeku, rabbi jedhaati. Nan beelee hin beeku. Nan dheebodhee hin beeku. Anaa rakkatu wallaahi obbolaa koo. Wallaahi bakka keessan yeroo dhibba Rabbi naa rakkisu duniyaa akira. Garaa na nyaate ijoolleen dhiira biyya kana. Nama meeqa natti dawwalate. Afaan hin beeku. Nama hin beeku. Silkiin kennineef yeroo achi keessa dhaqee jedhe mangadiin olii gadi ooftee, namoonni olii gadi ooftee, achi keessatti dhagaa baatee dhagaa ta'e obsee jechuudha. Ay jireenya biyya ormaa jala abaaraa. Sana booda waan nyaatu dhabee duu yeroo ka'e achirraa badee deemaa jechuudha akka ijoolleedha. Deejja lama sadii fa'aa hojjete. Birrii fa'aa wal nyaachuu jira. Geessanii በጣም ያሳዝናል። Kaan immoo geessee airportiidhaan godhee yoo hojjetame geessee gata. Maaliif ofiiyyuu bakka itti galu hin qabu. Namni ijoollee rakkisaa jiru. Ashamaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota tiyya, yooyyaa harka Haga namni fuune keenya isiniin nama jedha. keenya miidhe sabni biraa Dubbii mubeen nama jedhe keenya dhugaadha. miidhe. Qabadhaa kana. Kan sobaa miti Biyyattis jechuudha. ta'e biyya biraatti. Maaliif gaafa biyyarraa dhufu Saba bal'aadha. du'ee citee badee jira. Jazbaa danuu keessa jira kan. Warri fiddanii Ilma ijoollee namaatiif biyya kana yaadni keessatti gattanis kan ijoollee ollaatii wayyoo. Mucaa adaadaa isaa nama gate hin argine. Mucaa adaadaa isaa nama gate. Eessa bulchare? Manni biyya kanaa kifilii tokko saaloonii tokko birrii 1000 qabateera. Eessa bulchare? Abbaa garoo areeda buruushii jedhan laftoo jee ateessa buluu fi anaaf jaartii walitti kutu. Aadaa inni jaartii isaatii wajjin ofii friendii isaatii wajjin bula. Garaa walii laafuu wanti jedhamu hin jiru. Dhageessanii? Kanaafuu kabajamtoota jaallatamtoota keenya. Yeroo namni Dubaayiin dhufuun birrii 200,000 siin jedhe, inni tokko immoo hattuchi 190,000 siin jedhe, differenceiin jiru maali? Namni kun amanamaa namu amanamaa miti. Kanaan dura footoon isaa miidiyaa irra beera jedhi adda baafadhu malee utaaltee birrii 10,000 sii qannaseedhaaf utaaltee hin dhufin ishee. Dhageessee amanamaa rabbuma. Hojiin biyya kana keessa jiru, biyyi kun biyya systemaati. An amma yookiin hojii galuudha yookiin dhaqee baharaa bira buluudha, kana booddee birrii hin qabu. Allaqe of argate. Hojjettuu malee jiraachuu hin dandeessu biyya kana keessa. Akka Suudaanii miti, akka Saudii miti. Biyya kana keessatti sochiin kamtuyyuu maallaqa. Dhageessee ofii keetii yoo hojii hin arganne surree ittiin biyyaa baate hin jijjiirranne, mudhiidhaa gadi hin agarsiisanu. Mudhiidhaa ol T-shirtii akkanaa wayii aaraa wayii uffatu malee mudhiidhaa gadi hin mul'atanu. Maaliif surree biyyaatti hin ba'an, caammaan immoo mul'ifamu, slipperii biyyaan ba'ee jira. Hin gowwoomina, kijiba. Obboleessoon dhufin yoo dhufte immoo dhageessa, namichi hundi si fidaa jiru suni hojiin isaa maa inni ni kijiba, inni sitti hime biiroon hojjedha namni ana bira hojjetan inni sin jedhu wallaahi soba. Namni gaafa rakkate hattuu ta'amu. Namni imaana hin qabne gaafa rakkate hattuu ta'a gatii ta'e sobanii isin gowwoomsaa jiru. Gowwoomtanii keessattuu warra onlineii irra taa'e, keessattuu cufame biddeen kee addaa kaase har'aa kaasee halkanii guyyaa viidiyoo hojjedha. Warra onlineii irra taa'e eeyyama hin qabne, mootummaan biyya kanaa jaran beeku, himachuu illee hin dandeessu. Dhageessee bakka itti himattu qabdu, biiroo hin qaban, mootummaan biyya kanaa jaran beeku. Dhageessee eeyyama licenseii hin qaban, warruma eeyyama qabu nu wayya, maaliif raggatuudhaafis naa ta'a. Warri eeyyama qabdu lubbuu isii teettee sodaatti meeqan dhuunfisee paaspoortii kana shawaa እናትሽ ምን ትሁን jettee qaallittiin arrabsite. Shawaayyee jirtaa jala na eegibi. Shawaayyee jala dhabamtu እርግጠኛ ነኝ. Shawaayyee yoo jiraatte torba torba barree shawaayyee naa galcha. Ilmoo haadha maal goote jettee qaallittiin warra soddaa sun. Haadha kee akkana goote ምናምን jettee jechuudha, waan dhiiraan jedhamu arrabsitee zorbee jettee paaspoortii harkaa buutee, shaanxaa harkaa buutee ariite. Akkuma isin intalaan jetteen jedheenis Finfinnee taa'e. Ilmoo haadha intinaa gooten jedheen. Kennite moo hin kennite jechuudha. Maaliif eeyyama qabdi. Warri eeyyama qaban ni sodaatu. Ofitti alla ba'u ana sinitti maara kunoo keessa taa'e. Hojii sirrii hin hojjenne taanaan namni eeyyama qabu ofitti boola'a. Warra eeyyama hin qabne warri ijoollee fixaa jiru. Warri ijoollee bakkeetti kataarus warra eeyyama hin qabne. Mee namni eeyyama qabu dhiira taatee dhiira tokko agattu natti fidaa amma. Mee namni eeyyama hin qabne, namni eeyyama qabu isiin dhiira taatee ijoollee tokko dhiira tokko agattu fidi natti, anatu gaafatama. Funyaan si keessa quba kaayeen fudhachiisa. Hin jirtu, hin gatamu ilmoo dhiira. Qoshaasha. Hin gatan warri eeyyama qaban. Eeyyama jalaala goolii buusanii sodaatu. Ani immoo itti naqeera, waa hunda qoradhe, yeroo lama sadii yeroo inni deebi'u basaasummaa jara basaasuun hin kenna. Dhageessanii? Warri eeyyama qaban ijoollee hin gatan. Warra eeyyama hin qabnetu ijoollee gata. Dhageessanii? Kanaafuu obboleewwan koo, ijoollee dhuftee torbee tokko. Dhuftee tur Rizqaa okay. Dhuftee torbee isin galchaa Rizqaa ko. Dhuftee torbee tokkotti dallaala taati ijoolleen. Inni na dhibe. Yaa ijoollee mana madaamii ani boo'ee sinii boo'ee boochise. Gaafa viidiyoon ofii keetii waraabdee ergite gasitti ba'u. Viidiyoon harka keetii waraabdee shinti beetii keessa fiidde namatti ergite gasitti ba'u. Nama 7,000 8 fideen diffeensi sirraa godhe jechuudha. Dubartiin koo mistiira jedheen arrabfamee xiqqaadhee sii jedhee jechuudha. Hadha akkamitti gadi baatee ilma dhiiraa fiddee bakkeetti gad taati. Alamituu Sumayyaa Jimmaa wallaahi wabillaahi maqaa keessan hin haasa'u asirratti, sorry, maqaa keessan kaasa. Ijoollee sana fuutanu taanaan feetu hudduu mataa madaamii kee keessa galchi, feetu miistarii kee irra mataa irra kaa'i. Wallaahi ijoolleen sun bakkee bullaan hadha hallaqqa achuma hadha galgala raggatamtu. Qoshaashochi mana madaamii keessa teessee ofii keetii ilma namaa fiddee bakkeetti gachisiifta. Si itti gaafatamaan situ dallaalatti kenne, situ akkaawuntii kenne fuula ofitti si himee warning hunda keetti dawwaleera. Hin fuutaa fuudhi, ilmi namaa bakkeen bulu walitti qabee mana koo keessa liveiidhaan na eegaa galgala. Ijoollee afur birrii ijoollee mana madaamii keessa jirtu. Isin ijoollee mana madaamiitti isin lakkaa'amtan yoo duutan reeffi keessan biyyan galu dhageessanii. Shamarran mana madaam teessanii ijoollee biyyaa fiddanii rakkisaa jirtan, keessattuu dhiira, akka waan dhiirri diina kee ta'e jechuudha. Dubartiin illee akkuma ta'etti dubartiinii fi adurreen keessummaan qabdu. Amma adurree tokko tun fudhee dhufe laxxattee mana keessa fiiddi malee kan keessummaa ittiin teessu. Dubartiinis akkanuma. Dubartiin kufteen kuftu boo. Dubartiin yoo karaarraa anuu dubartii karaarraa arginaan dhiiseen galu. Itti taphadhus adiisus isa imaanii gootu wassana. Dubartiin karaa irratti nuftu kan du'aa jiru dhiira. Dubartii haramni fudhatee gala, waan gaarii fudhatee gala. Rabbi jedhees fudhatee gala, wayii jedhees fudhatee gala. Sinii galee dubartii waa tokko hin taatu. Mana madaamii tokkotti lootee ol galtee saanii micciteen bulti dubartiin, bakka dubartiin biyya kanatti rakkattu walumaa galatti. Kan rakkatu eenyuun? Dhiira. Yaa obboleettii koo, kanan halkanii guyyaa sii boo'ee abbaa boo'ichaa jedhamee yeroo barbaadan abbaan barbaade kan na gombisee sii jecha na arrabsu. An sababii keessan narraffaman. Tu waa'ee keessanii dubbachuu dhiise narraffamu. Akkamitti mana madaam keessa teessee obboleessatu qabdu ilma dhiiraa fichisiiftee ofii keetii iyyuu dhuftee jala man geenye yookiin eeyyama baafattee biiroon qabdu? Inshaallah achi keessaa si buusifna. Maasiidhaan haasofne ammas wal gahee dhaqeen jala imbaasiitu wajjin taa'ee ijoollee mana madaam keessa teessee eeyyaman qabaatiin dhiira fiddee rakkiftu walitti qabeen imbaasii sii keessa jechuudha. Xiqqaas shaallee paaspoortii addasachuu dandeessu. Dirqama waan kana irratti hojjechuu qaba. Biiroon koo lammaffaan sila Saudi Arabiyaa ture, biyya kanatti. Miidiyaan agartuu qirincaafiin isaa inni guddaan biyya kana ta'eera. Diraama 50,000 miti, diraama 500,000 naa gaafatu kadhadhees hatees eeyyamatti baaseen biyya kana keessa poolisiin na sodaachisaa jirtan maa inni eeyyaman qabu agartuun as keessa taa'uu hin danda'udha miti. Yeroo xiqqoo naa kennaa. Eeyyee, eeyyaman qabu nan baafadhas, wallaahi billaahi biyya kana keessatti han bana. Dirqama jechuudha. Funaanantanii dhumuu qabdu jechuudha. An dubartiin garaa jabaattiin si uuman. Maal obboleessa qabdu abbooti? Akkamitti dubartiin dhiira fichisiiftee gachisiifti biyya kana keessatti? Nan lalatu an dubartii gasii taate sirran darban seen inumaayyuu kan kee natti caala jechuudha. Kana finneerra. Guyyaa hadhaatii kaaftee dubartiin tokko mana madaam keessa teesse waa'ee nama fiduu akka naasofne. Warri immoo bakkee teessanii ofii keessanii iyyuu mana xalabaatii baddanii iqaamaa ittiin biyya kana keessa jiraattan hin qabne. Jedhanii viidiyoo waraaban, viidiyoo jala qofan gaafatame naa kennaa. Mootummaa biyya kanaaf kan kennaan. Oromoodhaa minaamin maal saba biraatii kan jedhee ijoollee bakkeetti gate, ijoollee arsiisan. Jaanjaroodha moo silxeedha inni gate? Oromoodhuma gate. Ijoollee viidiyoo waraabbatanii geessanii. Daanii kottuu ol galee, ati dhiiraa kottuu, akka dhiiraatti kottuu gadi ba'iiti viidiyoodhaan na wajjin haasa'e, ilma diqaalaa jechuudha. As bahii viidiyoodhaan akka dhiiraatti na wajjin haasa'e. An ambaasaaddara keetti jaallattee jibbite. Ambaasaaddara kee natti dhiitee si bulcha. Naala bushaa qalakka. Nifxaa. Kanaaf ijoollee miidiyaarra taa'anii dhiira isa taatu dubartii viidiyoo hojjetanii. Seeraan dhowwaadha. Warri gara Dubaay dhufuu barbaaddan keessaan na dubbisaa warra jedhanu viidiyoo qofa naa waraabaa Rabbii jedhaa adaraa Rabbii adaraa Rabbii warri ijoollee fixaaru jala fida. Warri biiroo jechuu danda'a. Warri biiroo eeyyamatti qaba jechuu danda'a. Warri funaansii ofii isiitii iyyuu mana xalabaatii baddee hundi isiitu inni kaan surree udduurri kaatee olii gad deemu hundi mirga hin qabu ijoollee biyya kana fiduu. Warri eeyyama qabu mootummaan funyaan jaraa qabee mootummaan Itoophiyaas amma namni nu rakkise warra bakka hin qabne kanaaf warri eeyyama qabdan baga gammaddan warra eeyyama hin qabne karaarraa isinii dabsina adhaa kaafne. Wallaahi lakkoofsa koo xumurri 22 barreessaa fi ijoollee warra viidiyoo waraabbatee ijoolleen gara Dubaay dhufuu barbaaddanu na dubbisaa warra jedhu sana naa ergaa hunda jaraa viidiyoo jaraa an hadhan dhaqee mana murtee dhaaba. Ana kasaashiin ana mirga hin qaban. Imbaasiinis kan barbaadan kana dirqama jechuudha. Maaliif lammii Oromoo haga sadee qate hin jiru Dubaay keessatti gadi ba'anii nama eeyyama hin qabaatiin nama fida jechuun hin danda'amu. Yoo jara karaarraa dabsine warri seera qabeessaa immoo ni sodaatu. Warra seeraan ala hojjetu karaarraa dabseera uummanni Oromoo. Agartuun miidiyaa kanaan ummanni nu wajjin jira. Yoo isin nu wajjin hin jiraanne waa tokko gochuu hin dandeenyu baraadha. Yoo isin nu.